السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خبجمتوتا في جالتمتوتا المان أرمو بقى جمدني سين جدا هندي كيسانو يهرّا وانا جايبا قبل نفني يجودا هندي كيسانو بقى نقان نفتني سنين جدا هرّا واهي بهيتي جوار محمد الرادو بنا جتشود اتيان سود واهي بهيتي جوار محمد الرادو نمني بايه وادا أجائبا سينا جرو اسنس هرّا نفتني كومنتي جلتس تو waadaa seentu akkuma tiiktookii irratti waadaa seentan kun waan jaalala oromummaatii fi miira keessan jiru argisiisa jechuudha. Jawaar Mahammad ba'uurraan uummanni baay'een gammachuu isaanii haala ajaa'ibaatiin ibsachuudhaaf seenanii jiru jechuudha. Har'a immoo wanti nuti dhufneen Jawaar Mahammad gaafa bahee maal haa ta'u kan jedhu tiiktookii irratti dubbataa turre. Hundi keessanuyyuu yaada isin koomentii jala kaa'aa turtaniin walqabsiifne dubbanna jechuudha. Har'a immoo wanti kan biraatis waa'ee araara biyya keessatti bu'uun araara kanaan wanti ta'aa jiru kun biltsiginnaa du'arraa baraaruuf araarri kun ta'amaa jira moo Itoophiyaa du'arraa baraaruuf araarri kun ta'amaa jira kan jedhu namni baay'een gaafii adda addaa gaafataa jira. Biltsiginnaan erga kuftee bubbultee jirti isinitti himaa turre araarri amma ta'amaa jiru kun Itoophiyaadhaa fi warra hidhamee jiruu fi warra biyyattii baraaruu danda'a jedhame aalamaa qaf kan jedhamu Itoophiyaa wajjiniin kan ta'aa jiru jira malee Itoophiyaadhaaf biltsiginnaa yookiin Itoophiyaadhaaf kaafaa'oo Itoophiyaaf Jawaar Mahammadii miti. Warri Itoophiyaa baraaruudhaaf kufaatii irraa hidhaaru aalamaa qaf kan jedhamu warra Itoophiyaan yoo diigamte booda biyyattii keessaa uummanni karatti deemuun qabu numa rakkisa jedhu abiyyiin akkanatti qabanii warra Ayisee jechuudha. Abiyyiin ilaa akkuma kanatti qabanii godhanii jenosaayidii inni hanga yoonaa raawwateefu seeratti dhiyeessu. Baay'een keessan waan abiyyi aangoo kana qabatee itti fufee araaraaf ta'aaru wayii isinitti fakkaachuu danda'a. No, hin dogongorinaa. Baay'een keessan abiyyi dogongoree waggaa kana harii uummata fixee ka'ee araaraaf taa'e jettu. No. Jarri nama Itoophiyaatti hin bulcha jedhan qopheeffatanii jiru. Eenyuun Itoophiyaa bulcha? Eenyuun Itoophiyaa nagaadhaan tasgabbeessee bulchuu danda'a? Eenyu Itoophiyaa kana diigumsarraa hambisee akka uummanni walii galu tokkummaadhaan bulchuu danda'a jedhanii qopheessanii jiru jechuudha. Kanaafuu an akka fedhii kootiitti Jawaar Mahammad hidhaadhaas ni baanaa mootummaas ni taana qaal laa iffatsamal jechi Jawaar Mahammad dubbate takka utuu hin ta'in hafeen beeku. Kanaafuyyuu amma erga jarri maqaleetti deebi'anii hundi jaraadhaa karaa nagaatiin maqaleetti deebi'anii dhukaasa tokko malee lola tokko malee naannoo Amaaraa keessaayis Affaar keessaayis bahanii jiru. Waraanni abiyyi kan Eertiraadhaa naannoo lixa Tigraay keessatti argamus gadhiisee bahuu jalqabee jira. Karuma nagaatiin lolichi dhaabbate jechuudha. Waggaa tokkoof wayi lubbuun miskiinaa lubbuun qotee bulaa utuu hin hafin qabeenyi qotee bulaadhaa utuu hin hafin barbadeeffamee jechuudha. Haddii kanatti lolli kunoo har'aa innimti abiyyi kana galateeffatamuu qabaayyoo. Biyyattii barbadeessee ka'ee hidhamuus ta'u baduus ta'u kanaan manan godhin hamma ta'e lubbuu uummataa xiqqoodha baraareera. Aangoo gadhiisuun ta'ani akkuma Hayilamaariyaam Dassaaleeny iyyannoo galfate aangoo gadhiisuun qaqqaba hin dandeenye biyyattii hin bulchu jedhe yeroo qeeroon hiriiratti dhaabuu diddee itti mudditee ajjeesees maal godhees dadhabu san Abiyyi Ahmadis waa tokko lolaanis ta'ee karaa nagaatiin injifachuu akka hin dandeenye gaafa baru maal godhe waliigaltee irratti mari'een UNN'n ta'anuu irratti waliigale jechuudha. Kana jechuun harka kennatee jechuudha. Injifatame lolli ashabbaarii sana dhabamsiifna malee ashabbaarii wajjiniin hin teenye jedhee dubbachuun isaa ji'a 12 moo ji'a 11 dura waggaa tokko dura dubbate paarlaamaa irratti nuti ashabbaarii wajjiniin teenye mariin qabnu gaafa biyyi adda addaa jaarsummaadhaaf nagaan habu'u lola dhaabaa jedhanii jarri Dabra Tsiyoon fa'aa siyaasaaf haa ta'u maaliif haa ta'u nagaa barbaadanii haa ta'u jaarsummaadhaaf biyya adda addaatti iyyataa ture lola dhaabaa nurraa jedhanii. Abiyyi lakkii nuti shiftoota seeratti dhiyeessuu qabnaa maalodha ture. Har'a gaafa muddamee Itoophiyaan diigamuutti amane naannoo Amaaraa keessaa qabeenya waggaa 40 booda deeffachuu hin dandeenye. Silaa maaltu jira miti? Alhamdulillah. Amma wanti nama gammachiisu Itoophiyaa kullu ijoocha wada Oromiyaa ተዘረጋለች. Amantanii amanuu baattanii Itoophiyaa kanatti harkasii akkanatti ተዘረጋate masaaraa lafa keessee boqqolloo kubbaayyaa 10 20 guurratti fiichi. Kun ila Itoophiyaa Oromiyaan otuma du'u
otuma ajjeefamuu otuma hidhamuu qotatee jira maali haa ta'u qotataa jira naannoon biraadhaa bar qawwee dhukaasuu malee qamadii tokko boqqolloo tokko lafa buufne bar wanti qotamee hin jiru bar kan qabeenyi waggaa 40 naannoo Amaaraatii dubbatti deebi'ee jechuun waddamee jechuun waggaa 40 yoo hamma hojjetaa jiran hojjetan deebi'uu hin danda'an Oromiyaatti harka jaraa ilaa ani isinii himee bar Itoophiyaa jechuun guutuun si Oromiyaadha isiniin jedhaan ture na amaluu diddan malee muluu Itoophiyaa maalatti Oromiyaadha har'a naannoo Amaaraas ta'e Tigraayis ta'e kan jarri harka ofii alalola dhaabanii mari'atanii kaan itti akkana godhanii waan Oromoon jedheen masaaraa lafa kaa amma qeerroon Oromoo of qopheessaa hundi keessan meeshaa keessan guurrattanii Oromiyaan yetaaxaqe hayil gochuudhaaf minaan boqqolloo burcuqoo soddomaan rasaasa 2-3 bitattu siichi ummataarra rasaasa guurratee qonna dhiisee maal jedhee wal fixaaru kun Oromiyaadhaaf waan guddaadha biyya sittis jaallatee utuu ta'e Oromoodhaaf waan guddaa tokko hojjetee jira galatoomi obboleessu Oromoon akka inni of danda'u ikonomiidhaanis ta'u maaliinis ta'u yeroo jarri wal loltee daaraa wal gootu kana keenya keessa lolli hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf nama ajjeesaa jiru maal jedhaa malee akka kanatti qonna dhiisee maal jedhee qeerroo nu jalaa guuranii hageessan dirreen lolaa garuu Oromiyaa keessa ta'uu dhabuunsaa Oromoodhaaf waan guddaa achi keessatti jarri lamman wal akoofteetti qabeenya wal jalaa barbadeessite ibidda wal gooteetti Oromoon boqqolloo burcuqoo soddomaan rasaasa 2-3 bitataan isiniin jedhe harkaa fuudha ummata Amaaraa kan harkaa fooxaa labaashii harkaa warra intinii sana wayyaanee harkaa humna qabaattee ittiin Oromoo cabsanu hin qabannu sila rabbiin Oromoo waggaa 100 hin dubbatti deebise jecha Abiyyi jedhu san jaratti deebise jechuudha. Akka jarri Oromoo danda'anii akka ol mataa ol hin qabanneef Jawaar Mahammadis yoo bahee Oromoo otuu yeroo kana faa Oromoon anqaxii 39 fayyadamtee cituu jettee warra Valkaabaa miila Oromoo jalatti laakkana ilaa Finfinnee miti gaayaa Gondariin fudhadhaa nutti hin bayna nuti hin qotanne waan ittiin jiraannu hin qabnu wal nyaannamoo maalo Oromoo jedhan nutti hirkatanii jiraachuuf jecha miila keenyatti kufu natu isiniin jedhe naa amanaa. Amma akkasi Jawaar Mahammad gaafa beemee isinoo maal qopheessitan ana amma akka nama dhuunfaa tokkotti akkuma dhengada isinitti hime sooma sadiin sooma jedhee jira. Baay'een keessan immoo tiiktookii irratti ani sinan soomaa jedhaa jirtu koomentii irratti kan gammachuu kan koo gurra qabadheen iyya jedhaa jirtu. Ani ammas warri hin dhagahi yoo jiraattan mee hoolaa qaluu jira rakkataa nyaachisuu jira birrii hammana rakkataa kennaa gammachuu kan koo mana keessa miila duwwaa Dubaayin keessa deema kan jedhu fa'aa jira jechuudha. Miila duwwaa Dubaayin ganamaa kaasee hanga galgalaatti caammaan kee wadhu kan jette fa'aa jirtu jaalalarraan kan ka'e. Isinoo maal gootu Jawaar Mahammad hin baha marii biyyoolessaan goona Itoophiyaa akka nama isinii jedhe goona nagaan isinii hafturu warri maatii kiyyan ta'in Abdussee Dr. Abdussee naan jedhu subscribe laayik gochuudhaan hordofaa galatoomaa.